Haa jirtu fayyaa nageenyi badhaadhaa nagaa abdanii mannaatatu. Meeqoo haadha afaan Amaariffaatii haasa'uu barbaade wallaa afaan Amaariffaa haasa'uu barbaade isinii galaa jiraami. Amaarri fakkeessitee Amaarran jechuun fakkeessanii akka waan nu yaadanii akka waan Oromoo yaadanii godhanii shirri isaan taphataa jiran shira baay'ee viidiyoo share isinii godhe tokko argitanii Tigiree waliin nu oofuuf jechuudha. Saniin sanuma. Kanaafuu maal seetan, amma maal dubbachuu barbaade seetanii, afaan Amaariffaatii haasa'aadha. Afaan Amaariffaatiin haasa'a. Ani mee afaan Amaariffaa kan naayyuun dhufu hin beeku, gisee tokko tokko rabbiifuu naan dhufu, maaliif akka ta'e hin beeku, ni jalaa bada. Innaa afaan Amaariffaatiin wayyamu, afaan Oromiffaatiin wayya bannaata mee akkamitti barreessa, garuu afaan Amaariffaatiin maaliif dubbadha seetan, akkuma isaan na dhagaan barbaadeet malee, akkuma isaan dhagaan barbaadeen malee wayim haasa'uu fedhii qabaadheeti miti. Jaaladhu ani jiruu kiyya irratti akka afaan Amaaraa jibbuu amaayyuu hin jibbu, dhugaa isiniin jedha. Haasa'uun na jibbisiisa. Afaan Oromoo yeroo haasa'e gammachuu qaba malee yeroo afaan Amaaraa haasa'u gammachuu hin qabu. Na maal jedhaa rasseeta, amma isaanii dura afaan Oromootiin isin hima. Qamadiin kennaa, dhadhaan kennaa, garbuun kennaa, lafti jiituun nu bira jirti jedhanii warra Tigree arrabsaa jiran. Innaa dhugaa dubbachuuf kun martinuu jara lachuu bira hin jiru. Rabbi dhugaa nu haa dubbachiisu. Tigree bira illee hin jiru, Amaara bira illee hin jiru. Kun ka jiru Oromiyaa keessa jira. Oromoo qofa bira jira. Rabbi dhugaa nu haa dubbachiisu. Dhararraa nu haa kaasu. Isinii galaa jiraami. Nuti amma taaniifillee wanni ta'uu sun taane gara lachuu hin jiru. Garuu maal jedhan seetan? Na ani dhugaa dubbachuuf Amaaraarra Tigree naa wayya. Amaaraarra jechuun Tigree naa wayya, jaalattanii jibbitanii dhugaa jirtu isinii hima. Amaaraarra Tigree wayya. Ka Amaaraa ማለት ነው ትግሬ ይሻላል። isinii galaa jiraami። እና እስቲ ዛሬ በአማርኛ ልናገር በቃ ምንም ማድረግ ስለማልችል እና አንድ ብዙ ሰዎች ወጥታቸው ማለት ነው የአማራ አክቲቪስት ነኝ፣ የአማራ ዝባላ ነኝ ምናምን የምትይ ማለት ነው፣ የአማራ ቆሻሻ ነኝ የምትይ ወጥተሽ አፍሽን የሚከፍት ማለት ነው፣ አፍሽን ከፍተሽ የምትናገሪ፣ ስንዴ የኛ ነው፣ ቅቤ የኛ ነው፣ ምንድን ነው ሌላ፣ ድንቻ የኛ ነው። ድንች ማሚ afaan Amaariffaatiin rabbiidhaati. ድንቻ የኛ ነው። ሌላ ደግሞ ምንድን ነው ማን waan biraa በእናታቸው ni jalaa bade, hin irraanfadhe. Maal tureyyuu ka biraa immoo በእናታችሁ ቋሜ እያለች Wala jalaa bade rabbiif. Ayi, an Tigreen tuqu bar, Tigree dhiisii. An Tigreen tuqu, Tigreen rakkina illee hin qabdi, garuu rakkina akka Amaaraa haga Amaaraa san hin qabdu isinii galaa jiraami. Amaaratu caalaa rakkina qaba, dhugaa rabbi nu haa dubbachiisu. Wanta Oromoo xiqqoo isii hodha geette dhiiga jaraattu jara danfa. Rabbiifu Tigreen bar amma dur nu fixxe, dur nu gizee waa babbadan san nu balleessite malee gizee ammaa irratti, rabbi dhugaa nu haa dubbachiisu, gizee ammaa irratti homaa nu godhaan jirtu. Homaa nu godhaan jirtu, rabbi dhugaa na haasofsiisu amma irra jechuudha. Amaarri hoo diina Oromoo waannaa waannaa jechuun Amaara. ቋ አማሪፋ itti በእናታችሁ የአማራ ልጆች ማለት ነው። ወትሽ ድንቻ የኛ ነው፣ ቅቤ የኛ ነው፣ ገብስ የኛ ነው፣ ስንዴ የኛ ነው የምትይ ወትሽ ለትግራይ እንደዛ እያልሽ ነው። እውነቱን ከተናገርን ይሄ ሁሉ ማለት ነው ከኦሮሚያ ምድር ነው የሚመጣው። ከሌላ ወደዛ ወደዚህ ብለሽ አንቺም እዚህ ላይ ወጥተሽ አፍሽም የምከፍቲ በልተሽም ጠግበሽም ከኦሮሚያ ነው እንጂ ከሌላ ቦታ አይደለም። ይሄን ዝጊ፣ እንደዚህ አይነት ወሬ እንዳታወሪ እሺ። አማራ ክልልም ምንም ነገር የለም፣ ረሀብተኛ ብቻ ናቸው። ወጥተሽ ራስሽን ጥሩ አድርገሽ እኔ እንደዚህ ነኝ፣ እኔ እንደዚህ ነኝ። እናንተ አማራ ሀገር ያላችሁ ሁሉም ረሀብተኛ ናቸው። ከየትም ከኦሮሞ ምድር የመጣ ምግብ ነው የበላችሁት እንጂ ከእናንተ አገር የመጣ ምግብ ምንም የለም። ከእናንተ ሀገር ማንም በልቶ ማንም አልበላም። አፋችሁን ብዘጉ ይሻላል። ይሻላል። እሺ፣ ስለዚህ ወጥተሽ እኔ ከዚህ ነው የበላው፣ እኔ ከኛ ምድር ነው የመጣው፣ ባቅላ ከኛ ነው የመጣው፣ ስንዴ ከኛ ነው የመጣው፣ ምስንጋ ከኛ ነው የመጣው፣ ጤፊ ከኛ ነው የመጣው የምትይ አፍሽን ብትዘጊ ይሻልሻል። ገብቶሻል አይደል? ይሄ ሁሉ የምትናገሩት የምሬን ነው የምላቸው። ይሄ ሁሉ ከኦሮሚያ ምድር ነው የመጣው እንጂ እናንተ ገብስም አታውቃችሁም፣ ስንዴም አታውቁም፣ ጤፍም አታውቁም፣ ሁሉም ነገር አታውቁም። ኦሮሚያ ባትኖር፣ እኔ እኮ የሚለው ሁሌ ኦሮሚያ ባትኖር አማራ የሚባል ሰው አይኖርም ነበረ። እድሜ ለኦሮሚያ፣ እድሜ ለኦሮሚያ። ሁሉም ነገር ያስበላችሁ እናንተንም እንደዚህ ጠጋበኛ ያደረጋቸው ኦሮሚያ ስለሆነች፣ ስለዚህ አፋችሁን ባትከፍቱ ይሻላል። እንዲሁ ከእናንተ እኮ እውነቱን ብናገር ማለት ነው ትግሬ ይሻላል እኮ፣ ከአማራ እኮ ትግሬ ይሻላል። ወላሂ ለአዚም ከአማራ 10 እጅ። አሁን ጥሩ አድርገሽ እኛ ከኦሮሞ ጋር ችግር የለንም ምናምን የምትይ አፍሽን ከፍተሽ አፍሽን፣ እንደውም እኔ ማለት ነው እውነቱን ልንገርሽ አይደል፣ ከትግሬ ጋር እኛ ችግር የለንም፣ ከአማራ ጋር ብቻ ነው ችግር። እኔ እንደውም አማራን ሳያይ ማለት ነው ደሜ ነው የሚፈላው። አልወዳቸውም፣ እናንተን አልፈልጋቸው ማለት ነው። እና እንደውም ከእናንተ እንደውም ትግሬም አጥፍተዋል፣ ጥፋትም አለ፣ ግን እንደናንተ አይነት ጥፋትም የለም። እንደናንተ አይነት ይነብል ብለም በእናታቸው እንደናንተ አይነት ጥላቻም የለም። ትግሬ እንደውም ወላሂ የምሬ ነው የምላቸው ትግሬ ይሻላል ከአማራ። ወዳችሁም ጠላችሁም ትግሬ ይሻላል ከአማራ 10 እጅ። እናንተ አሁን ከትግሬ ጋር ትወዳደራላችሁ። አሁን እናንተ ራሳቸውን ጥሩ አድርጋችሁ አማራን እየሰደባችሁ ኦሮሞና አማራ አንድ ነው የምትላችሁ ላብሸክ ልጅ ያካይሳ ወላ ላዚም rabbi dhugaan waa dubbachiisu amma akkana jedhama እና በቃ booddee amma bakkee biraa calagaa deemuu fi ammallee jechuudha እና amma nagaan bulaatii garuu rabbi dhugaan waa dubbachiisu anaaf jechuu Amaara irra Tigireenaa wayyaa. Kanaafuu amma baay'ee haasa'uu hin danda'u waan ta'eef በቃ ቻው፣ isin jaalladha, I miss you. Warra Abiyyi dammoo beektanii dhibeen isaa guddaan, rabbi dhugaa naa dubbachiise, dhibeen Abiyyi dhibee amma dhufte kana, dhibee ammaa kanaa miti. Dhibeen Abiyyiin sodaachisaa jiru, dhugaa isinii himaa, dhugaa jirtu jechuudha. Amma garana deebi'ee haasa'u, dhibeen Abiyyi ka ammaa Jaalmarroodha. Dhibee guddaatti ta'eera na fakkaate Jaalmarroon. Dhibeen kun dhufuun Abiyyi Ahmad rifachiisee hin jiru. Jaalmarroon garuu baay'ee Abiyyi rifachiisee jira. Yaaddoo guddaa ka Abiyyi Ahmad ta'ee jiru Jaalmarroodha. Tanallee asuma isinii himuu barbaadeeti, dhugaa isinii jedha. Dhibee amma namni marti amboo qambaqamee sodaatu kana sodaataa hin jiru Abiyyi Ahmad. Abiyyi Ahmad wanti inni sodaataa jiru dhibeen guddaan Jaalmarroo. Jaalattanii dubbitan kanallee beekashi, dhibee guddaa amma nuti dhibee kana afaan shaffanannaa, Abiyyi afaan illee shaffanataa hin jiru, sodaataa illee hin jiru. Dhibee amma vaayirasii amma dhufe kana jechuudha. Sodaallee irraan qabu Abiyyi Ahmed. Sodaan isaa guddaan, wallaal azim, dhugaa isin jedha, sodaan Abiyyi Ahmed guddaan dhibee vaayirasii maal inni maqaa isaa, dhibee amma dhufe kana jechuun, maqaa isaa seexanni hawaa maqaa dhibee kana biyya abbaa isaa እና dhibee kana Abiyyi sodaataa hin jiru. Abiyyi dhibee rakkina hin qabu. Rakkinni Abiyyi Jaalmarroodha. Jaalmarroo dhibee kana caalaa sodaataa jechuudha. Rabbi dhugaan waa dubbachisiisu. እና waan akkasiiti, በቃ isin hime. Wallahi Marroo baay'ee sodaatee jira Abiyyi. Hin argine isin akka itti Abiyyi Marroo sodaatee jiru. እና Marroo akka badaa sodaatee jira. Homaa gochuun inni dhibeen guddaa Abiyyiif Jaalmarroodha. Kana beekaa fi asumaan ka kanarraan aan immoo isin jaaladhaa. Choo choo choo, taaksiin naa dhufu ol balbala bakkee biraa ba'ee bakkee biraatti liivii isin waraabashee amma asii bahu jira. Asii haasa'uu hin danda'u. As keessaa bahee isinii waraabashee. እና Jaalmarroon dhuguma dubbachuuf, rabbi dhugaan waa dubbachiisu, wallaahi laazim jechuun an amma maal seetan, namicha kana yeroo ilaalu dhibee guddaa dhibee caale. Dhibii amma namni sodaatee balbala cufatee gadi bahuu didee homa kun gaarii miti Abiyyiif. Maaliifi Jaalmarroon na fixuu danda'a sababaa kana keessa kan jedhu Jaalmarroo sirri sodaatee jira Abiyyi. Dhibee caalaa jechuudha. Isin dhibee sodaattanii mana cufaa, amma poolisii fa'aa, koomandi poostii fa'aa manatti hin galchu Abiyyi. Maal jedhee galcha? Uummanni dhibee irraa hajaan qabu. Inni dhibee wanti inni isatti Abiyyi dhibee ta'aa jiru Jaalmarroodha. Kanallee beekuu qabdanii. Kanachirraan hafe immoo baqqaacha'uu qaldii bichaadha. Ani qalladuu barbaada beektanii, waa'ee Abiyyi kanallee qaaquun barbaadu dhiisuu barbaada beektanii. Namicha saree itti himan nama dhaga'u, itti dubbatan nama Oromoof faayidaa takkitti hin qabu. Itti himte, itti himte, itti himte, faayidaan takkittiin hin jiru wallaahi. Waa'ee siyaasaa keessaa baheen kolfuu taphachuu naa wayya. Gin akkam ta'anii bahanillee akki ta'anii keessaa bahanillee hin jiru. Gin dhibeen guddaan jaalattanii jibbitanii warra Biltsiginnaa Jaalmarroo tokkicha amma jechuudha. Yeroo ammaa kanatti Jaalmarroo tokkicha dhibeen keessanii. Ingidihi dhibee koronaa isinii caalee jira Jaalmarrooni. Maayini ijoolleen baay'een dammoo rirrifattanii turtan. Mucaa Jimmaa tokko, eenyu maqaa isaa, eenyu, Jaafarii dhibee koronaatiin qabame jedhee namoota baay'ee rifachiisee jira. In kijibaa, dhibee koronaatiin hin qabamne jechuun isin qoosuu barbaade. Maybe mucaa sun waan qalladuuf yeroo baay'ee qalladuu barbaadeeti natti fakkaate. Dhibee saniin qabame jedhee nama namni garuu baay'ee namu akka argetti namoonni baay'een dhugaallee si'ee namoonni rifatan baay'ee jira. Garuu mucaan dhibeen qabamee hin jiru. Oromoon hin qabamtu. Oromoo humna qabdi bara. Oromoo Jimmaa taatee maybe koreeraa isin qabe. Wayi baabbaatiyya waan taane keessa seenee sittu na seensiseenna. Mucaan koronaa qabamee jiru. Oromoon jabduudha, dhibee barbaadde irraallee nafti. Mucaan immoo dhibee koronaa vaayirasii jedhu jalqaba Jimmaan qabe jechuun gaarii ture silaa, gin hin qabne. Osoo qabe gaarii. Osoo qabee silaa achumaan fixee naannee nu dhufa, gin hin qabne. Dhibee sanii qabamee hin jiru. Hin sobaa jechuun rifatina ishee badaa kennaafillee waan rifannuuf, gaarii kennaafillee waan rifannuuf rifatina. Mucaan dhibee kanaan qabamee hin jiru isiniin jechuu barbaade. Na qabamee hin jiru. Ingidihi ani iddoo dhibanni Jimmaa irraa dhufee amma dhibeen kun bakka Jimmaa irraa erga jalqabe ingidihi Oromiyaa mara keessa deema jedhee sodaadhee ture. Na akkan sodaadhetti akkas ture iyyuu sila. Na qabamee hin jiru mucaan maraafuu. Qaldii waan jaalatuuf haa qoosu, qoosaa isaan jibbu'an. Dhugaa dubbachuuf akka barbaadetti haa taphatu, akka barbaadetti haa qoosu, natti tola. Uf ta'ee deema waan ta'eef, uf ta'ee jiraata, isinii galaa jira. Akka barbaade haa ta'u, sanitti akka barbaadetti illee haa nyaatu. Nyaata isaa saniin jibbina Rabbi, akka barbaade haa ta'u, mirga isaas akka barbaadetti haa kolfu. Ofirraa fata'eedhu. Shunkurtii dheedhiillee nyaatee jiraallee nyaatee, yaa'u Rabbi fayyaa kenneefi jennaa, hoo nyaatee gaariidha, isinii galaa jiraami. Kanaafuu ani wanna isaa sanirratti akka inni taphatu sanitti osoo siyaasa keessaa baatanii isinillee akka isaa taatanii baay'ee gaariidha. Jawaarii arrabsuu keessaa keessattuu ijoolleen biyya isaanii sunniin biyya Abiyyi osoo akka eenyu maqaa isaa, akka Jaafarii taatanii bareeda. Ittaatan malee isa wayya ta'e koronaan na qabee jedhee, na waan akkasiiti meeqaamu waan barbaade osoo hin qabamne qabame jedha. Mucaan maybe wannaa isin godhuu barbaadeetu na fakkaate. Isin rifachiisuu barbaadeeti malee waan dhibee saniin qabame natti fakkaatu. Namallee gaafadhee ture. Nama isa dhiyaatu, nama naannoo isaa jiru gaafadhee ture. Akka dhibee saniin hin qabamnedha kan natti himanii. Kanaafuu namoonni baay'een gin yaa'u haa ta'u, namoonni hedduun rifachuu dandeettanii, gariin gammachuu dandeettanii, garuu dhibeerra nama gammaduun gaarii miti akka kiyya jechuudha. Nama dhibame tokkotti hin gammadu. Yoo dhugaan Rabbi hoo dhugaan waan qabame natti fakkaatu, gin hoo qabame immoo baay'ee nama gaddisiisaa jechuudha. Garuu qabamee hin jiru, dhibbaan dhibbatti qabamee hin jiru. Akka hin qabamnedha kan inni irraa namarraa dhagaye jechuudha. Ani iddoo rifadhee yoo wiyii garaa na nyaatee ture dhugaa dubbachuuf, isinii galaaraami, mucaan garaa na nyaatee ture. Dhibee saniin qabamee maal maal jedhanii jennaan baay'ee rifadhee ture. Maaliif hamaa namaatti illee waanuma ta'etti illee gammaduun gaarii miti, isinii galaa jiraami? Nama dhibametti so Abiyyuu qabame ammaan hin rifadha, isinii galaa jiraami? Abiyyuu su qabame, maaliif dhibee irratti waliin jaalannu, isinii galaa jira? Fayyamaa osoo jiru dhukkee walirraa haasuu wayya malee dhibee irra namni kamuu waliin jaalatu fayyaarra jechuudha. Kanaafuu qabamee hin jiru isiniin jechuu barbaada. Ani immoo nanan qabu iyyuu, wallaahi, uzbillaa sheexaan rajiim. Garuu namoonni tokko tokko wanni jettaniimi ufitti wanna jechuun gaarii miti bar. Amma an maal jedhee isin himaayyuu, ufitti amma inni akka qoosaa godhee osoo Rabbi qabsiisee yoo booddee waa akkanaatiin hin taphatina. Ambarri waa'ee koronaa vaayirasii kana, wanna dhibee amma dhufe kanaan hin taphadhu. Dhibeenuu taphachuun gaarii miti. Ittiinuu qoosuun gaarii miti. Rabbi dhugaa nu haa dubbachiisu. Osoo qabame ani immoo wallaahi hin qabamu dhibee kanaan, rabbuun hin qabsiisina, uzbillah sheexaan rajim, Rabbi nurraa haa kaasu. Dhibee gaarii wayiillee su ta'ee ittiin qalladanii baay'ee bareeda, garuu dhibee gaarii miti kun, dhibee ittiin qoosanii iyyuu miti. Ijoolleen kenninfaa keessattuu ittiin hin qoosina waan akkanaa kun, abaarsa Rabbiiti, wallaa dhugaa isiniin jedhaan. Hangara kiyyaan ittiin qoosuu miti, akkana bira hin geenne anillee bira hin gahu, isan tuqu nan tuqu, anillee safara isaan gahu, innillee safara kiyyan gahu, dhugaa isiniin jedhaan. Na waliin xurnaanaaf dhibeen jiruu kiyya keessa dhiyoo tana samoonii kana qofaan wayii na qabee ture, dhiyoo ji'a 2 moo akkam, ji'a 1 moo ji'a 2 dura. Naan dhibeen nan xuxxu. Abbaan kiyyallee, dhugaa isiniin jedha, abbaan kiyyaa nama umrii 100 fi homaa homaati abbaan kiyya jechuun, wallaa dhugaa isiniin jedha, gaafa takkaa dhibameen beeku abbaan kiyya. Maal seetan, dhibee nuun qabdu, nu gara keenyaan dhibee nuun qabdu, dhugaa isiniin jedha. Xiqqoo maybe wanna jaarumarraa wantoota akkasiirraan wantoonni tokko tokko nama dhukkubuu danda'oo ta'e malee gin dhibeef jennee wanna jennu. Ani amma abbaan kiyya waggaa 100f homaa jiraateera. Ani immoo waggaa 150, 60 akka jiraadhu hin beeka, isinii galaa jiraame. Dhugaa isinii jedha, abbaan kiyya waggaa 110 akkasin ta'an, isinii galaa jira, nama ammaatii miti. Innaa Rabbi akkasin ta'an jedhee yaada. Yaa'u gizee ani beekuu waggaa 100f homaa akka ta'an hin beeka, isinii galaa jira. Amma immoo waggaan deemaa jira, deemaa jira, deemaa jira. Waggaa 100f homaa, an dammoo waggaa 150n jiraadha. Dammoo warra umrii dheeraturraa osoo dhalattanii baay'ee gaariidha. An amma gara keenyatti namni umrii dheeratan. Rabbi dhugaa isin jedha, maaliif dheeratan seetan? Marqa nyaatanii, foon nyaatanii, garbuu nyaatanii, aannan dhuganii, sababa kana akkana umriin namaa dheerata, isinii galaa jiraami. Na isinillee warra umrii dheeraturraa dhaladhaa. Yeroo itti heerumtanillee warri isaa umriin dheeraadha moo gabaabaadha jedhaati addaan baafadhaati. Itti heerumaa ishii. Innaa kanaafuu ani umrii gana waggaa amma liiviin dhiistuu maaliin taatu, ani nama gana waggaa 150 qaba ishii asirra waliin jiraachuuf jechuudha. Isin galaa jiraatu, waggaa 150 achiin booda oduu illee rakkoo hin qabu. Garuu waggaa 150 akka jiraadhu hin beekaan, isin galaa jiraatu. Keessanii miti. Anaachoo. Wuyi baabbatii. Anaachoo ani ግን akkasiin jiraadha. Oromoon qulqulluu akkasiin jiraatti. Oromoo foorjiidii diqaalaa fa'aa taatantu beektanii daddaftanii duutan malee moo Rabbi Oromoon qulqulluun akkasuma jiraatti, dhugaa dubbachuuf. Oo abbaan keessa Oromoo ta'e, iddoo dhugaa isin himuu qaa. Dhugaa takka isin hima, yoo abbaan keessa Oromoo ta'e, yoo haati keessa Oromoo taate, waggaan keessan isinii dheerata, Rabbiif wallaahi dhugaa isiniin jedha. Na abbaan keessan Oromoo ta'e, haati keessa Oromoo ta'e, kanaafuu isin martinuu Oromoo fuudhaa, Oromoo barbaadaatii Oromoo fuudhaa, umriin keessanii dheerataa, umriin keessan baay'ee isinii dheerata. Oromoon daftee hin duutu, dhugaa isiniin jedha, Oromoon daftee hin duutu, waggaa 50, waggaa 60. Anaammoo Oromoo qulqulluu keessaa dhaladhee, abbaan kiyya Oromoo, haati kiyya Oromoo, umriin kiyya immoo akka dheeraa ta'e immoo hin beeka, isinii galaa jiraami? Maaliif Oromoo umrii dheeratti waan ta'eef. Kanaafuu sababa kanaa isinillee warra Habashaa dhiisaatii, dhalaa Habashaa dhiisaatii dhalaa Oromoo fuudhaa. Dhalaan teennallee dhiira Habashaa dhiisaatii dhiira Oromoo fuudhaa. Umriin keessanii dheerata. Iddoo addunyaa irrattuu akka dhiira Oromootii fi Oromoof Oromoon wal argatte umrii wal dheeressiti. Garuu yoo Abashaa fi Oromoon wal argatte umriin keessa isin jalaa gabaabbataa, gaariin dhufuu. Ani isin yaada isin himaara, Rabbiif wallaahi dhugaa isin jedha. Kanaaf gaariin dhufuu, umriin kee jaartanillee totorraatanillee Oromoof Oromoon umrii isaanii yoo diqaalaa taatan garuu umriin keessan gabaabaa, umrii waggaa 20, waggaa 25, waggaa 30 tanaa ol hin jiraattan, isin galaa jiraame. Na Rabbi Oromoo dammoo umrii dheeressee jira. Umrii dheeresseera. Oromoo ka ta'e mara umrii isaanii dheeraa. Habashaan gidii waggaa 25tti si jaarsitii, waggaa 25tti dulloomtaa, waggaa 25tti gadi deebitaa. Kin Oromoo fuutan dammoo wallaahi akkasii umriin keessan dheerattunna. An dammoo an keessattuu Rabbi fudhugaa isiniin jedha. An keessattuu warra umrii dheeraa keessaa bahe tokkoffaa, lammaffaa immoo umriin kiyyallee dheeraadha. Ani hin du'ullee jechuun du'uu hin du'a, garuu daddafee hin du'an. An daddafee hin du'u. Umrii akka keessanii Amaaratti nikikkii hin qabu, Tigiree nikikkii hin qabu. Wama takka nikikkii hin qabu, an dhugaa isiniin jedha, wanti nu xuxuqu hin jiru. Obboleeyyan kiyyallee taanaa Oromoo fuuti. Obboleettiin kiyyallee Oromoo fuuti. Abbaan kiyyallee Oromoo fuuti. Haati tiyyallee Oromoo heerumte. Abbaa kiyyaa fi haati tiyyaadha Oromoo lachuu. Naa lachuu Oromoodha isin galaa. Isin warri nikikkii qabdan umrii keessan baay'ee xiqqaadha. Kanaafuu baabaa tiyyaan kanaafuu umriin keessa akka dheeratuu barbaadda. Amma warra kamiif timirtii kennaa rabeettanii? Warra ammaa achi fuudhu, warra ammaa achi heerumu, warra akkasiitiif isin galaa jiraami. An gara kiyyaa already jaarsan qaba. Nan barbaachisu jaarsa, isin galaa jiraami. An Oromoo barbaadee sanuu Oromoo akkamii fuudhe seetanaan? Shawaa makaa qabaa, Wallagga makaa qabaa, Arsii makaa qabaa, Baaleen makaa qabaa. Wal keessa mixii isin galaa jiraaf cal'istanii dammoo ganduma tokkicha bichatti heeruminaa, ganda tokkitti bichaan fuudhina. Yoo Baaleen taate Baaleen bichaan fuudhi, yoo Arsii taate Arsii bichaan fuudhi, yoo Shawaa taate Shawaa bichaan fuudhin. Laal, Shawaaf Arsii, Arsiif Harargee, Harargee fi Walloo Kamisee, ammallee injiraame Gujii, Booraan wal keessa makaa fuudhaa ishii yeroo fuutan. Tama Oromoo jechuudha. Tama Oromoo yoo isin jibbisiiste illee uumamaa biyya tokko. An fakkeenyaaf an gara kiyyaan nama naannoo kiyyaatti heerumuun barbaadu, dhugaa isiniin jedhaan. Nama naannoo kiyyaatti heerumuun barbaadu. An amma maybe an gara kiyyaa Arsii keessaa bahee osoo ka biraatti heerume itti gammada malee nan naasisu, dhugaa isiniin jedha. Akkasuma immoo isinillee Shawaa keessaa baatanii Arsii osoo heerumtanii, Arsii keessaa baatanii immoo Shawaatti osoo heerumtanii, Harargee keessaa baatanii immoo Arsii osoo fuutanii, Harargee illee akkasuma wal keessa, Rabbi wal keessa osoo mammakamee kunniin nama baasa. Ka asii deemtanii Amaara fuutanii fiddanii miti, isinii galaa jira. Yoo biyyillee achi nurraa fagaatu, naannoo tokkicha baanii naannoo tokkicha waliin fuunuu yoo jettanii ka yaaddan ta'e, naannoo tokkicha baanii amma Shaashmannee keessaa bahee Shaashmanneen fuudhu, Shaashmannee irraa xiqqoo gizee tokko tokkollee bashannana naa ta'a deemuu barbaada yoo jette, Baaleen faa dhaqe. Sigala Baalee Gobbaa karaan baay'ee fagaata. Shawaa faa, Harargee faa, Wallagga faa, Rabbi dhugaa isinii Wallagga faa, Gujii faa, Boorana faa bu'aa akkasii wal fuudha. Maaltu Amaara Goondariin si deemsiseme? Dammoo karaa Oromiyaa keessa deemtu bineensota babbareedaa argitaa, waan namatti tolu argitaa, achumaa haala biyyaallee barattaa. Dhugaa isinii jedha, waan gorsa gaarii isinii himaa jira, isinii galaa jiraami. Ani waan badaa akka hin dubbanne na beektan durirraallee. Kanaafuu amma gorsi kun gorsa gaarii. Ani amma gara kiyyaa wallaahi laazim dhugaa isiniin jedha, nama naannoo kiyyaatti hin heerumu. Kanaan nan eegina, nama naannoo kiyyaatti numan heerumna. Maal seetan? Makuu barbaada. Eessa makaa? Yookiin Shawaa makaa, yookiin Baaleen makaa, yookiin Harargee makaa, yookiin Walloo Kamisee makaa, yookiin Boorana yookiin Gujii. Wanna naannoo kiyyatti hin heerumu. Ani gara kiyyaan jechuun gara kiyyaan. Kuni kan fatihaati isin gala. Isinillee akkas ta'a. Deemaa Wallagga heerumaa, deemaa Shawatti heerumaa, deemaa. Naa nyaattu Jimmatti illee heerumaa dhiisaa bakka. Walaa dhugaa isinii deemaati, Jimmatti illee heerumaa. Oromiyaa keessaa garuu hin bayinaa, isinii galaa jiraame. Qocaati qocaati wal keessatti heerumaa dhiisaa mee. Oo, anamma kana maaliif isinii kaasisiitan? Dhugaa isinii jedha, maaliif isinii kaaseeyyuu, mee ijoollee tokko tokko hin jibbisiisa. Naannoo tokkicha ijoollee safaraa fa'aa wal fuudhu waan jibbaniif waan beekuuf, kanaafuu akkana osoo deemtanii baay'ee gaariidha isiniin jechuuf isinii himee, yoon balleessee immoo dhiifama naa godha. Amaara deemtanii haga fuutan deemtanii biyya keenya keessaan fuutan. Na waan akkasiiti. Anis Baalee, ati eega Baale taatee, amma ati Baalee eessaa fuudhuu qabda beektaa? Wallagga dhaqi. Wayim Shawaa dhaqi. Dhugaa siin jedha, Shawaa dhaqi. Yookiin immoo Walloo Kamisee faa dhaqi. Wallaa dhugaa siin jedha, Walloo Kamisee faa dhaqi. Boorana dhaqi. Gujii dhaqi. Guraagee Sooddoo dhaqi. Dhugaa siin jedha. Iluu Abbaa Boor dhaqi. Kanneen keessaa maraxadhu ishii. Nagaafadhaa. Warri nagaafadhaa, na bilbilaati nagaafadhaa, rakkoo hin qabu, isinii hima waan ta'eef, bakkee isin fuudhuu barbaaddanii laalee isinii laalee eessaa akka makuu qabdu maamu sitti mashi. Kanaafuu nagaafadhaa, naa bilbilaati nagaafadhaa ishii, rakkoon hin jiru. Ani Arsii eeggataati atamma Arsii eessaa fuudhuu si yoo beektaa? Harargee dhaqe, wallahi Harargee dhaqe. Boorana illee dhaqe. Booranni baay'een Harargee dhaqe. Harargee fi Walloo Kamisee fa'aa dhaqe. Arsii yoo taatan, dhugaa siin jedha. Biraa eessa dhaxxarsiitan? Eessa dhaxxarsiitan? Isinii hima, qaa barreessee walitti wanta jedhee bakka isin himashi. Kanaafuu yookiin ደግሞ bakka hin jiraan faffagaata walirraa fuudhu namatti tola. Amma rakkoon keenya inni hoo Shawaa ta'e Shawaa malee hin fuudhu. Haara waa akkanaa kana dhiisaa bannaataachuu, rabbi dhugaa isiniin jedha. Yoo intalti Shawaa fakkeenyaaf deemtee ilma Gujii tokko fuudhuu barbaadde, akkamitti deemtee ilma Gujiititti heerumtaa? Ilmuma Shawaa barbaadi, Shawatti heerumi. Kun hin barbaachisu. Yoo ilmi tokko ደግሞ fakkeenya isinii kaasee Arsii hoo an ta'e, amma fakkeenyaaf deemiitiin mucattii Arsiisan, atillee mucaa Arsiiti qofa heerumi. Kun gaarii miti, rabbi dhugaa isiniin jedha. An kanan deeggaru, rabbi dhugaa isiniin jedha, an kanan deeggaru. Waa akkanaan deeggaru. Ani wal keessa makamnee osoo wal ofii keenna ol fuunee baay'ee Amaara bira deemuu baanne, amma Arsiin Jimmaa illee dhaqee fuudhe rakkoo hin qabu. Wallagga illee dhaqee fuudhe rakkoo hin qabu. Gujii illee dhaqee na akkasii wal fuudhaa jedha. Walli aartan immoo bakka gugubadha. Amaara bichaa bira hin deebina. Annaa sababa kanaatiif. Choo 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 choo, nagaa nagaa oolaa, guyyaa gaarii isin haa ta'uun jedha. Maal seetan, amma bahuu fedhe waan ta'eef, እንግዲህ kanaa ol maal isin himaa? Homaa wanti isin himu hin jiru. Choo, warri uffata bitachuu barbaaddan naa bilbila, amma ishii amma firii jira uffanni. Hawa uffata wayii namaa fiduuf deemaa, uffata shamarranii, kan shamarranii surree fi shaamizii walirra birrii 200, birrii 200 bicha. Surree fi shaamizii jechuun birrii 200 ishii. Surree fi shaamizii ishii, warra surree bijaamaa boru uffadha, ishii adda hin uffanne, boru uffadha. Surree fi bijaamaa warri barbaadan birrii 200 bicha. ደግሞ warri borcii baastan garaa keessan qannasaa ishii bannaa. Ana na argitanii, rabbi dhugaa isin jedha, dhugaa isin himuuf ani amma garaan qabu, ila garaa kiyya yeroo baaraayyuu ila kunoo bakka lakkoofsa 8, dhugaa isin jedha, lakkoofsa 8 garaa hin qabu ani. Isin galaa jira, yeroo baay'ee ispoortii hojjedha. Ani waa ispoortii hojjedhuuf garaa hin baasne, isin galaa jira. እና ispoortii hojjedhaati miidhagstanii borcii bichaa garaa keessa akkana feetanii hin deemina bannaataachuu. Biyya abbaa keessanii nyaadhaati, yoo nyaattanillee qannasaa, yoo nyaattanillee suutaan nyaadhaa, nama hambisaa nyaata nyaadhaa. Nyaata waan guddistaniif garaan keessaa hagan isin gaa akka beera ulfaa ana shakli kun bannaataachuu. Suutaan nyaadhaa ishee, yeroo nyaattanillee xiqqeessaati nyaadhaati, akka kiyyaa kana sexy ta'uu yaadaa ishee. Kanaan argitanii, dhugaa isin jedhaa, rabbi kanan qaba, kuni guddaa, kuni guddaa yaaddee ta'e bannaataa. Dhiirrillee isin dhiisu akka kiyyaa kana hoo bareeddan. Dhugaa isinii jedha, yoo akka kiyyaa kanatti hin bareedne dhiirri takka illee isinii jaalattu. Amma dhiirri qallaali kana nan jaalattu, dhugaa isinii himuuf. Sirri na jaalatani. Sirri na jaalata. Ijoollee dhiiraa qadhina kiyya kana laalanii, isinii galaa jiraan. Homa fuula kiyya illee laallee qadhina kiyya nama baay'ee jaalata, isinii galaa jiraan. Qadhina kiyya kana sirri jaalatan. Homa onnaa kiyya illee hin jaalanne waan akkasiiti. Qadhina kiyya kana keessattuu garaa keessan qannasuu yaala bannaachuun. Garaa keessan sirri qannasuu yaala, akka kiyyaa kana godhu yaala. Nyaata abbaa 10 ta'u abbaan tokkichi nyaata bannaataachuun nyaata kana xiqqeessaa. Kan namni lamaa nyaatu ati adda kan kee tokkichi maa nyaatta? Rabbi fudhugaas hin jedhaan. Na nyaata nama lamaaf qophaa'ee adda keessanii hin fixinaa. Nyaata nama lamaa nama tokkoo kenna. Nyaata nama lamaa nama lamaa kenna. Nyaata nama tokko xiqqeessaa nyaadhaa. Nama garaan kiyya wanti natti hin baaneef, wanti garaa kana hin finneefaan xiqqeessee nyaata naa ta'uun beekaa, gattii naa ta'uun fudhadhaa, boorcii hin baasu, ispoortii hojjechuuf illee walii gad deemee wanna hin jedhu, isinii galaa jiraami. Kanaafuu nyaata keessa yeroo nyaatan xiqqeessaa. Dammoo yeroo baay'ee rabbi shamarran teenya dammoo garaa isii haga nagaa rabbi dhugaa nu haa dubbachiisu. Sababa kana deemtee Amaara fuutii bee, osoo garaan keessan xiqqaa ta'e dhiirri Oromoo takkittiin deemtee Amaara fuuti. Waan garaan keessan dorrobaa ta'eef, rabbi, waan garaan keessan dorrobaa ta'eef, waa ulfa fakkaattaniif bakka akkamii isin fuudharree? Rabbi dhugaa nu haa dubbachiisu, akkamii isin fuudhan? Isin fuudhuu hin danda'an. Innaa garaa keessan kana qannasaa yeroo baay'ee jechuudha. Ispoortii anama rabbiifuu wallaahi asuma dhugaa isiniin jedha. Ispoortii gaafa tokkicha hojjedhee hin beeku gara kiyyaan jechuudha. Ani ispoortii hojjedhee hin beeku. Gin nyaata kiyya seeraan nyaadha. Nyaata hin guddeessu, biran dabarsu, isinii galaa jira. Nyaata bakka tan naataatu beekaa, haga naataatu fudhadhee nyaadha. Bakka garaan baasu bakka hin jiraame, bakka qaamni kiyya qaama bareedaa qabaan. Alhamdulillah. Yooma fuulaan illee fokkattanaan jettan qaamaan qaama bareedaa qaba, isinii galaa jira. Gita wallaahi laalaamee wallaahi argaartanii rabbi dhugaa isiniin jedha. Yooma fuulli kiyya illee ka fokkatu, rabbi dhugaa nu dubbachiisu, qaamni kiyya sirri bareeda. Yooma fuulli kiyya illee ka fokkatu jechuudha. Yooma fuulaan illee fokkatta jettan sirritti kana kanallee hin qabaan hin qabu isiniin jedhu. Qara kana dura dhugaa seetanii ana alaabaa shakli kun si jira. Anamma dhiirri Oromoo na fuuti, rabbi akka keessa seetanii rabbi dhiirri Oromoo meeqaan meeqa argadheera seetan, saboonni kanaayyuu gara 20 30 olii argadheera. Tokkoffaa waan dhiirri Oromoo jibbitu hin qabu waan ofirraa. Borcii jibbiti dhiirri Oromoo, rabbi dhugaadhaan. Dhiirri Oromoo intala borcii qabdu hin fuutu. Isin galaa jiraan, intala garaa isin ulfa fakkaatu hin fuutu. Na andammoo garaan kiyyaa ulfa fakkaatu garaa waan akkasiiti. Waan akkasiiti. Ciao ciao isiniin jedhaa misuu. Bye.